ministeera haajaa alaa Iiraanitti ergeeti jira. Lola kana dhaabnee ammaan tana karaa tartiiba itti aanu irratti galtee yoo marii goone irra wayyaadha yaada ju'uudhaa fi warri Iiraan nuti ammaan tana haasa'uudhaaf qophii irra hin jirruu jaaninitti deebisaniifiti jiran. Akkasuma sanitti reefuun tana pirezidantiin Ameerikaadha ammaasis gartee akkuma jechoota isaanitti afaan wal dhabaadha haasawan kana wanni godhaniifis dura dursoo ummata biyya tanaa confuse godhuudha. Achiinis ummata addunyaadha kana confuse godhuudha. Karaa kam jiranidha. Dubagaa istirateejiin waraana Iiraan ammaan tana hanga gartee mootummaan Ameerikaadhaatii fi warri Israa'el rasaasa fixataniiti isaan ammoo misaa'el dudullochaan gara Iiraanii gara kaampiilee gartee waraanaatii fi akkasumas biyyootan Arabaatii fi Israa'elitti ergaa jiran. Misaa'elonni ammaan tana Iiraan ergaa jirtu kun hundinuu misaa'elota haaree isinitti hin fakkaatin. Guyyaa kana kan ergan tokkicha qofa lama warra super wanta gartee hypersonic jaaniin misaa'elota lameen son qofaatutu misaa'ela haareelleedha maasis jiddu galeessaas. Jarreen kuni warri gartee hypersonikiin inumaatu gartee bikka fedhe dha'uu bira dabree habbaan tokko bikka 10 bikka 20 faa dha'uu danda'a. Firiin takka. Inumaatu Israa'el keessatti bikka magaalaa Tel Aviv keessatti biildingii takka ta'e inni dhewe biildingii gartee yoo xiqqaattee fooqii 7 akkana jirtu jechuudha. Biildingii san jalasaa dheweeti makiinaa lafarra jirtu biildingii gubbaarratti ol baase. Video san gartee yoo foto san yoonin qabadde isinin garsiisa. Let's see. Ne ega me foto san yoonin asirra kaayyadde jiraadde isinin garsiisa. Waanuma ajaa'ibaati wanni dalagame. Anaa miti. Okay, bikaniti qabadden beeku. Isin anyway, wanni gartee isinii himuu barbaadu yeroo ammaan tana lolli kuni asit dhaabbachuudhaaf hin deemu. Arguyyaan irraan tana marsaa lamadaati. Marsaa lamadaatuni mootummaan Ameerikaatii fi warri Israa'el rasaasota takkaa'u misaa'elaa kana gayaa hanqa hin qabne akka hin qabne amma dura dubbachaati turan. Tana namayyuu ni beeytan. Misaa'ela gayaa hin qabnu gartee eerdoomiidhaan takkaa'u gartee kan baatirii misaa'elaatiin firraa eegan jechuudha. Kan misaa'ela samii keessa dha'uun kanaas kadhawaniis guutummattuu gartee gayaa hin qabnu jaanii dubbachaati turan. Warri Iiraanis waan kana dhaga'aniiti jiran kan ammaasis misaa'elota gartee dudullacha kanaan eerdoomii gartee kan warra Israa'el kana dadhabsiisanii akkasitti bikka fadhanda'uudha kana itti jiran. Godhaati jiran inumaatu guyyaarran tana akka odeessaa jiranitti jeneraaltichi eerfoorsii biyya Israa'el hagaggeessu inni wareegameeti jira takkaa'u gartee ajjeesanii jiran jaaniiti dubbachaa jiran. Isa qofalleedhaa miti waraanota biraatis kan warra Israa'el keessaafuu eessaatu dhawamee isin fakkaatti eerfoorsii heedkoorteriidhaa fi eerpoortii eerfoorsiitu dhawamee jira. Bikkisan qofa odoon taane inumaatu naannoo biraatis hedduudhaatu dhawamee jira. Garuu immoo mootummaan warri Israa'el ni beeytanii miidiyaalee hunda akka gartee oduu takkallee achi keessaa gadi hin baafnee fi akka dhaqanii hin waraabne dhoorkiteeti jirti. Tanaafi oduun achi keessaa baatu hedduu gaggabaabduudha. Dila san gartee akka amma warra Iiraan kanatti oduun babbareedduun bahaan jirtu. Mootummaan Ameerikaadhaatii fi warri Israa'el miidiyaalee warra Iiraan heedkoortarii gartee isaanii dhawaati jiran headquarterii warra press TV yoo dhageessan hin beeku press TVs dhawanii jiran Irene media jaaniin sanis dhawaniiti jiran kuni gartee wanni garsiisu oduuleen takkalleenu biyya Iiraan keessa akkan baane godhuu barbaadaniiti akkasuma sanitti waraanonni gartee waraanonni dura dursoo oduu takkaan sin garsiisa. Okay. Rakkoon asirratti ol hin baatu.
wanni takataniin isinii himu prezidantiin biyya Iiraan kan duraanii Ahmadinejad kajaaniin doktora profeesara leedha profeesara doktoraati Ahmadinejadis du'uusaa miidiyaaleen biyya Iiraan gabaasaati jiranii ilaamaan tana du'asaa tana gartee akka ruumaraati turte garuu immoo karaa warra Iiraaniin dubbataniiti jiran miidiyaalee warri Iiraanis inni akka du'ee jiru dubbachaati jiran inni kuni warra gartee bikka ayatullaan itti dhoome sanitti dhoomee jiru raahi jaaniiti gartee warreen keessa beekan irraa dubbachaa jiran akkuma gartee na duuba gartan kanatti prezidantiin biyya Iiraan reefuun tana haasawa bal'aa godheeti jira haasoo isaa kana keessatti eega taraa lamadaatiif warra gartee kaawunsilii ammaan tana The Guardian warra jaaniini biyya eegu jechuudha warra gartee marii biyya irratti gaggeessu isaan yoojiin eega walgahii taraa lamadaatiif godhe booda maal jechaa jira ammaan tana wanni nuti gartee lola kanarratti gaggeessaa jirru hundinuu akka nuti plaana godhan akka nuti itti qophoofnetti deemaa jirti mootummaan Iiraan yoo xiqqaatte amata 20 oliif akkaataa waraanni Ameerikaadhaa itti hufu qorannee jirra kana maasis waraanni keenya guututti quba qabaa waan gartee qoranne san hujiirra oolchaa jirra nuti if duuba hin deebinu je'eetiti odeessaa jira gara kaaniin reefuun tana prezidantiin Ameerikaadhaa yeroo xayyaara koree karaa DCdhaa deemu haasoo inni godhe san booda jechuu kiyya yeroo inni xayyaara koree karaa DCdhaa deemu warra miidiyaadhaa gartee hogguu isaan maayikii afaanii qaban maal jechaanii ture mootummaan Iiraan waraanni Iiraan harka kannachuu qaba yoo isaan harka kannatan malee nuti misaayila keenyaa fi akkasumas lola dhaabuudhaaf hin teenyu yaadajuu dubbachaa jira kana jechuun isaa lolli marsaa lamadaatis itti fufaa jechuudha takkaa'u gartee borurraa eegalanii misaayilotaan haareetti gartee jabeessanii wal loluudhaaf deeman jechaa jira garuu kana keessaa markabni Ameerikaadhaa kan USS Abraham Lincoln kajaanin san yoo kan dhugaadhaan dhawame taate inumaatu gartee viidiyooleen social media irra olii gad deemaa jiru kun yoo kan dhugaa taatu taate Ameerikaadhaaf akka malee salphina guddaan tokko isaani okay markabni san yoo xiqqaate nama 5,000 oliin deema waraana qofa hojjettoota markabaatii miti waraana qofa nama 5,000 oliin deema akkuma nama dura isinime markaba gartee akka malee guddaadhaati achi gubbaarra xayyaara hedduudhaatu jira xayyaaronni saniis xayyaara lolaati kan tanaafu gartee wanni sanii yoo dhugaa taate inumaatu mootummaan Iiraan akka ammaan tana namni hedduun irraa dubbachaa jirutti akka namni hedduun ammallee gartee mootummaa Iiraaniin hin dhaabinii jabeessi itti fufii jechaanii jirutti lolli kuni yoo jabaatee itti fufu taate mootummaan Iiraan akka gartee warri Ameerikaatii fi gareeleen biraatis warri Israa'elis yaadanii miti tanaatanii iddoo mootummaan markaboonni lolaa kan biyya Faraans kan gartee karaa Dubaayii fi akkasumas Baahireen ka jirus dhadha'amuusaa miidiyaaleen gabaasaati jiranii markaboonni lolaa kan biyya Ingilizis ammaan tana lola seenuudhaaf karaa gartee bahara karaa Mediteraaniyaan achi deemaa jira jaaniiti odeessaa jiran mootummaan biyya Jarmaniis nuti lola kana seenuu hin barbaannu garuu immoo ummata gartee ummata keenyaa fi ummatuma hundaafuu dhumaatiin isaanii tuni akka malee nu yaachiifti yaanii yaada isaanii dhiheessaati jiranii mootummoonni gartee Yuuroopidhaa tan duraan lola kana seenuurraa sodaachaa jiran ammaan tana dirqiidhaan karaa lolaatti as dhiyaachaa jiran fakkaatti wanniin irra deddeebi'ee isinii himaa ture external factor tani juunsani waan akkaan tana ammaan tana isinii himaa jiru kana dubagaa lolli kuni akkaataa gartee isaan barbaadanitti deemaa jiraachuu qofa odoon taane akkaataa mootummaan Iiraan itti barbaadetti gaggeessaa jiran ila ammaan tana gartee ammaaf akkanatti naa quba qabaadhaadha booda galgala niin dhufa arraan tana gartee haja jabdutu na qaba tanaafiin ila ammaan tanaa ture haja tana gartee hogguun fixadhe booda niin dhufa irra deddeebinee waa hedduudhaatu jira waan gartee irraa haasoo qabnu akkasuma sanitti haasoo inni guddaan prezidantiin Ameerikaadhaa godhuuf